Dubaatti immoo waggaa afuran jaartii koo godhanii. Warra tujjaara jedhanii irraa nama hannan takkitti sana. Inni keenya kunis qisaasame yoon fuusise irra naa wayyaadhaa dhiisi bakka. Haaya dafiitti kottu har'a iddaa dhaqaaga. Hayyee. Hello. Ijoollee takka ganda keessanii waliin deemmate. Qabdee akka Oh my taa'annaa God. meeraa jala oolchitu. Dhiisi kaa gaafa silaa waa'ee mana keessaa barsiisan mana barumsaatiin keessaa jettee turteemi warri mana barsiisonni san dhufee haa barsiisu kaa. Oh my God. Miyyoo tana amma durattis kan inni hin kittinan siin jee. Wanti miyyoon tun xiqqishoodha kan inni aadaa teenya jettee kittinaas gootee. Du'ummaan tana nin kanneen ta'a heeruma umrii malee. Yoo kittaanuu baatan dhalaan darsa cabsitimi. Eessaa nu qabe yaa doktar? Isin lameen keessaa nama osoo gaa'ela duratti daa'imni keessanis akka ta'uuf kanaaf. Ah, way! Afaaramtuu fuduraa fi. Ah, yaa Rabbi. Yaa wada dhukkuba waan ta'eef ilmoo miskiina siitti na qaba. Situ dhukkuba qaba, situ biyya irra deddeebi'ee dhukkuba dhufa, si dhukkuba qaba. Ilmoo miskiinaati kan. Leensa amaa haasawaa mirqaanaa haa. Aboo isaa fidde miyyoo xiqqoo tana. Hojii mana mana barumsaatiin deemmadhee miti. Ooluma itti. Mana barumsaatiin deemadhe abbaa galataan hin balleesse. Hay osoo wal fuudhu jirtaniis osoo bara jirtanii kan wal fuutan. Barsiisaan barumsa irraa na ari'ee jira. Qabeenya keenya lafa qisaasaa jira. Fuudhuun qaba jee abbaa kiyyatti himee deemadheeni si bira fidadhe. Nan fuusiftu? Hay dubaatti immoo waggaa afuran jaartii koo godhanii baay'ee. Sana wanta kan naman dhuftu. San namoonni dhibbu. Hay asiin buusisa. Mixiyyoota reefu gisee mana barumsaa deemaa yeroo gisee mana barumsaa deemnu mucaa tokko mucaa warra abbaa Mahammad hojii dhaabbattii kiyyaa jaanii san siin deemadha jeenii sababa saniitiin bessaan mucaan hiree san jecha siin deemadha jeenii miyyoota san fuudhee kutee mee karaa warra abbaa galataa kana laale. Abba, mucaa warra abbaa maama tokko deemmateen jira. Maal jette ilma kiyya? Mucaa warra abbaa maama kan maqaan isaa Kiyyaa jedhamu tokko deemmatee. Akkasiiree. Deemmateeni mitiyyoo tiyya ammoo way akkamumaan taata kittii saniin gabaitiif. Lakki yaa bisaa adaamu. Dhiisi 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 kootuusi ni kannanna takkitti maqaa. Yaa abbaa galataa taa'ee fi takkittii tanaan gabaanuu barattu. Gosa du'a jammeeffannaa warri warra tujjaara jedhanii irraa nama kannanna takkitti sana. Jettee ree galataa. Jeetiin jira kabara teessa isaa waa dhaqee miti kunoo ganduma keessa jiraati numa ajja kaafu jira numa kannanna. Haa eega kannattaniifu. Haa eega kannattaniifu isiniif kannaa. Har'aan tana saggii dheeyna. Abbaa Mahammad. Nagaa. Nagaa. Fayyaadha. Nagaa ami. Jirta. Numaan jira kunoo. Akkini jee abbaan kiyya. Mucaa tokkootu mucaa keessan qaba. Eeysaan jira yaabo? Mana keenyaan jira. Mi'a bar miciyyoon xiqqoo bareeddu tana. Bareedduudhaamiifi. Barniin bareedeettee bishaan lagaa fakkaatti. Mee wallaahi ja'i. Wallaahi siin jee akkasitti warra iddaa deena. Dafii koottuu ja. Akkas taanaan bakka ilma kiyya kana fuusisuun fedhaa niin fuusisa qabeenyi keenya kunis qisaasame yoon fuusise irra naa wayyaadhaa dhiisi bakka. Haaya dafiitti kottu har'a iddaa dhaqaaga. Hayyee. Barsiisa. Nagaa. Fayyaadha. Bargaa ijoolleen kalee ati mucaan ati chiiwaasa san mixiyyoo daree teenyaa xiqqoo san fuudhee deemateen jedhanii amma bakka mana namaa jiran akka to'annaa jala golchime nurraa. Kalee moggaan teessu sanii fi mucaan hankalee ereessani. Ee isaan sani. Hayyee lakkoofsa abbaa gandaa ni qabdaame irratti hin bilbila. Haa. Hello. Ijoollee takka ganda keessanii waliin deemmate. Qabdee akka to'annaa seeraa jala oolchitu. Hayyee abbaa galataa. Abbaa Mohaammed. Nagaa Fayyuma. Fayyaa. Jirta. Jirra gaa ilma kiyya tokko deemmatee si bira fidatee yaani. Ee bara akkasitti asiin jira na bira. Hayyee bakka kookaa warra iddaan jedheita. Warra iddaati. Saboo dingaati kaa kanan hin fuusisi jetta. Mucaanis bar fuudha fedheeti qabeenya qisaasamu jiru kanaas ni harka. Qabeenyi keeti dura fiigaa mucaa dura. Qabeenyi duba mee kam taa yoo kana haala kanaan umriin itti kutte mucaa kanaas haatiinis asuman na dhiiftee suutiin na biraa kutteeniis. Ay duba mani fuusifna. Eeniin fuusisa baranummaan kophaan jira mucaa kana fuusisee yoon gattaa irra naa wayyaadha mee dhiisi. Haya dingaa karra soddaa nyaata. Har'a haadha Tolosaa har'a keessummaan natti dhufuun ooltuuti mana kanaas nurraa koo qopheessaa gaa. Hayyee homaa wanta kanarra dhiisi nin qoqopheessa. Ee warri manaa Abbaa Mohaammed. Akkami nagee umaami? Nagee fayyumaami. Fayyaa. Nagee. Mirqaa nagaa. Otoo seenaa. Abbaa Galataa. Oo abbaa tola. Nagee waami. Fayyuma. Nagee seenaa. Tattaafa. Maaliif hayyamtanii dhuftan? Akkasuma akka bar ilma kiyya tokkoon mana quraanaatti miyyoo deeta kan deemu deeganii deebisu dhufe. Lafa nan kaa'ee intala deebi'a naa kan dhiyaame. Taphachiisi keeti guyyaan har'a abshirsi waliin jirra keeti guyyaan har'a abshirsi waliin jirra. Mee duba maal godhuu beekti intalti teeton. Barnoota yoo nu barattee bakka guddaa geesse dooktaraa fi injiinara fataati bari yoo nu baratte. Ilmaan hin qabnu haa barateen taa'ee haa nu barattu. Dhiisi kaa gaafa silaa waa'ee mana keessaa barsiisan mana barumsaatiin geessaa jettee turteemi warri mana barsiisonni san dhufee haa barsiisu kaa. Amma kanumaafuu ni kan ta'an talatan. Kanuma kanneen. Miyyoo tana amma durattis kan inni hin kittinan siin jee. Wanti miyyoon tun xiqqishoodha kan inni aadaa teenya jettee kittinaas gootee. Duwwammaan tana nin kanneen ta'a heeruma umrii malee. Yoo kitaanuu baatan dhalaan darsa cabsitimi. Yoo kitaanuu baatan dhalaan jaarsaafuu wayii ammaramti. Haaya kan ni baqa sanumaaf eegateedha. Ayyoo. Keessummaadha waan nyaatan bitaafi. Nyaadha tottolfadhaa taaga keessummaa nyaadha ta'a. Akkasii ka abbaa galataa abbaa tolaa akkasitti intalatee tana bakka haamaan tana dhufnee jirra. Zaanis ni deemtiiti nuu kan haamaan tana rooziniin gisee naa nuu galu. Isiniifin kan naati waa kukkutadha isiniif ni hammatanii. Haaya gaammoo kutuun faanurraa hiike akkasi dhufneefuu. Haya isinirraa inni haa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Ramina Mustafa. Assalamu alaikum. Nabiya, Abi Nabiya. Umma. Nagayaan fayyaadha. Fayya. Intala tiyya. Ati jaalatteet ma jala deemteemi? Ee jaaladhees waan jala deeme abba. Wani si sobani? Nan sobne lakkee abba. Ati isa wal beeytan mucaa. Mana barumsaa wal barre abba. Mana barumsaa wal bartani? Akkana laal intala ija qara qabduun qabu jechuudha laal. Warra tujjaara baganaa laala. Hayyee abba. Haya bultii tee jabeeffadhu bultii tee sitti haa tolchu abbaa kiyya. Hayyee abba. Hayyee bakka nagaan galaadha. Warra nagaa rabbi isin haa godhu wajji isin haa bulchu. Hayyee nagaan gala. Woo biyya woo. Woo biyya woo. Wole baan biyya. Daansi taphaa woo. Ayyee woo. Ayyee woo. Boota kan inni. Ojobboo. Biyyaan galee ni dhageessa. Majal jettee mana teessa. Magal jettee bara teessa. Biyyaan galee ni dhageessa. Majal jettee mana teessa. Kiyya fuudhee ni dhageessa. Magal jettee mana teessa. Mana teessa. Mana teessa. Wayyo Waanis hin jee sana isaan geesse. Maaltu walii gala? Ijoolleen san walii galtee isaan duraanuu ji'an haadha abbaanis goltaani. Haadha abbaanis goltaani. Duwwaan duraan miidhaa irraan ga'a jeetee akka rabbi godhe. Waan aadaa teenyaati uummanni keenya baree jira. Ayyaa nagayaan tole beqa. Intalli afaan goone Na dhukkubaachisutti hin jiru. Na dhukkubeetta idaa solaan addan garteen narraa banuu diddee ala na bulchitu intala kan barbaadde. Lakkii na dhukkuba sanumaaf hin jiru. Hin beeku siif hin fayi lafaa fatara na kan. Maal ilmaan kiyya maali maal taatan? Abba fatara na kan nuu diddee fuuna deebisu jirti hanga ammaan tanaa idaa siraata na dhorkite. Maal isin maal taate? Akkanuma fatara kan nuyi diimee dura gaafadhu kaa maal taate isin? Mee atummaan gaafadhu yaa. Maal intala tiyya maal taate? Na dhukkuba abba. Isaan si dhukkuba? Garuma kanaan na dhukkuba abba. Garaa si dhukkuba? Hayyaa ilma kiyya bakka garaa eega dhukkube egaa. Anu gaafaan haadatee fuudhu akkanumatti haati tee guyyaa duraa saniif dabarfannoodhaaf bakka eegee tortortee lafa kana jette mana hakimaa geessi ilaalime. Haa abba. Doktor. Nagaame. Fayyaa. Nagaa. Fayyaadha. Giseen silaalu namaan beekuu natti fakkaate. Intala abbaa tolaati. Nagaame. Fayyaa. Eenyu dhukkube? Eessaa si dhukkube? Naannoon nama irra dabalaa jira. Qorannoo liigaatiin godha. Atoo akkam yoo nagaa? Fayyaadha. Wal agarru? Kiyyaa naan jaan. Iyyee. Fuudhaa fi heeruma dura qorannoo gootanii? Akka qorannoon keenya agarsiisutti oduu gammachiisaa fi tokko gaddisiisaa jira. Gammachiisaa irraa eegalaa ka gammachiisaa ati ilmoo baatii 3 deessee jirta. Garaa qabda. Kaan immoo oduun gaddisiisaan dhukkuba HIV AIDS jedhamu. Amma maal jette dhugaadha? Eessaa nu qabe yaa doktar? Isin lameen keessaa nama Osoo gaa'ela duratti dhalaa biraa wajjin wal qunnamtii saalaa yookaan immoo dhiira biraa wajjin wal qunnamtii saalaa gaggeessetu qaba. Akkasumas meeshaalee qara qabaniin kan fayyadamtan, meeshaalee hiriyaa keessaniitiin kan fayyadamtanidha. Doktor, isa ta'uu dhabdu gara. Siis abaaramtu yaa mata kanna. Qoricha kanaan daa'imni keessanis akka ta'uuf sanaa fi ji'a ji'aan dhuftanii ilaalamtan. Ayyee doktor, yaa mata kannamtu kennaan deemee yaa way abaaramtu fuduraafi. Ah yaa Rabbi, yaa mata dhukkuba waan ta'eef ilmaa miskiina siitti na qaba. Situ dhukkuba qaba. Situ biyya irra deddeebi'ee dhukkuba dhufa. Si dhukkuba qaba. Ilmoo miskiinaa xiqqaan si barare, ilmoo miskiinaa waan akkanaan dhabdu. Maali ilmaan kiyya, maaliif walloota akkanatti wayi? Abba, gisee mana hakimaa deemu dhukkuba HIV AIDS yaamata. HIV AIDSidha. Akkana isin eessaa fittan? Dantaa teessani taa'u isin kunoo asuma keessa taa'e isin fitu wanti isin bira hin deema dantaa keessa. Kan narraati sababa keetiin naaf abbaan kiyya lola deem narraati deem. Deem, ilmoo miskiinaa, deem asii dafi.